Hallelujah. Atinatti dubbadhu reelaa baasheera labooni la abos ati gara kookottu afuura qulqulluu inni keessa koo jirtu atinatti dubbadhu afuura waaqayyoo inni keessa koo jirtu ati na tuttuqii natti dubbadhu hidhaakoo hiiki reeskaa poorii la abos waanjoon koo kan cabe haa ta'u afuura waaqayyoo gara kookottonneetu afuura waaqayyoo jireenya keenya irratti hafeerra. Hallelujah. Reela bashira labori la abori de era labos afuura waaqayyoo reeska pori la abori de era labos humna waaqayyoo afuura waaqayyoo harka waaqayyoo raala bashira labori de era labori la abos nui lafa godina ati nutti dhiyoo jirta waaqayyoo gooftaa fuula kee irratti walitti qabamne reeska pori la abore de era labos undi keenya si barbaachatu fuula kee dura dhufne nama barbaacha miti waaqayyo kana qaama raala baasa pori la abos maqaa Yesuus Kiristoos reeska pori la aboshira labore de era labos afuura waaqayyooti nu tuqi guyyaa 50ffaatti ergamoota argatte afuura waaqayyo manicha keessa inni guutte akka irraa biddaatti tokko isaan irra inni qubatte reeska pori la aboshira labori la abos atarras hin dandeessa arras hin hojjetta afuura qulqulluu ati nu tuqi afuura qulqulluu ati kottu afuura qulqulluu ati nu hiiki afuura qulqulluu dhukkubsataa fayyisi afuura qulqulluu jaamaa fi ijabanii afuura qulqulluu waanjoon irraa kaasi reeska pori la abore de era labos ila arki kenwatu ila afurri kenwatu ila humni kenwatu ila sagalen kenwatu ila irren kenutabu ila arki kenutabu ila fayisun kenutabu raba saka pori la abos reeska pori la abos ila afura waaqayyo sin karadha jireenyi keenya sin kan tuqame ta'u alkan kanatti maqaa Yesuusin ati nu tuqi darbi sagalee keessa maska pori la abos res pori la abore de era labori la abos sagalee keessa wayisa sagalee keessa jiraatan humna jireenya keenya keessa darbu afurri kee nu tuqee darbu afurri kee mana keenya tuqee darbu afurri kee gaa'ela keenya tuqee darbu afurri kee ijoollee keenya tuqee darbu riila baasheerra labore de era labori la abos la afura waaqayyo suwaama ila harka waaqayyo suwaama ila irree waaqayyo suwaama ila fayyisu waaqayyo suwaama raba sheerra bori la abos reeska pori la abos ila harka waaqayyo ila irree waaqayyo saydaa ciru ila harka waaqayyo ila afura waaqayyo saydaa ciru riila baasa pori la abore de era labos ila harka waaqayyo sawa godee darbu Gaafii koo deebis. reeska pori la abos ila harki keetu qeedarbu ila irreen keetu qeedarbu ila wantaara jireenya koo irratti hojjedhu kan jedhan irratti galgala kana wantaara irratti hojjedhu harka kee naa tuqu irra jedhan irratti maqaa Yesuus Kiristoosin harki keetu qeedarbu ila irra hidhaan koo hiikamu ila irra waaqayyooti natti dubbadhu dhee kan dhufetti maqaa Yesuus Kiristoosin gooftaa obboleettii godhu maqaa Yesuus Kiristoosin harki kee Amen. reelabos lafa waanjooshetti lafa madaashetti bu'ee hadarbu waaqayyoodha ati guddaadha ati jiraataadha galanni ulfinni guddaan sasiifa ta'u afurri kee jireenya keenya argatu sagalee kee jireenya keenya hadhaalu sagalee kee nageenyeef kan nu qabu barbaadu qilleensarra jechuu kan barbaadu hunduma maqaa Yesuusin dheeraa kan hidhame haa ta'u ulfinni ta'u bara hamma bara baraatti ol jedhi Amen. Kristos ibette. Amen. Amen. Waaqayyo gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifamaa. Amen. Obboleessa babbabee abbashuu eebbifamii baay'ees jaalladha. Eebbifamaa hundoo keessa isin jaallataman jibbuun qabu. Isa immoo waan addaan kan hin jaalladhuu fi dur yeroo inni sirba isaa reebameen ture kanaaf hin jaalladhe. Amma iddoo tokko dhufuu keenyaan hin jaalladhe jechuudha. Gooftaaf galanna ta'u. Arra galgalaa waaqayyo sagaleen jireenya koo keessa kaa'ee dubbadhaa sagaleen waaqayyo jireenya koo keessa kaa'ee waa'ee maaliitti waa'ee dibataa jedhu sanamni baay'een barbaadu
isa nama baay'ee waliin dheewu, isa nama baay'ee jaamsee, isa nama baay'eef moojabalu waa'ee isaan xiqqoo ishee dubbadha. Isa irratti xiqqoo ishee dubbadha. Macaafa qulqulluu keessaa lafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbate irraan jalqabaa. Wangeela Luqaas boqonnaa 4 gooftaan keenya Yesuus Kiristoos lakkoofsa 18 kaasee akka sedee dubbate. Hafuurri gooftichaa anarra jira, sagaleen misraachoo warra gadadamootti himuudhaaf na dibeera. Warra booji'amanitti akka gadhiifaman labsuudhaaf, warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf, warra cunqurfaman luba baasuudhaaf, waggaa ayyaan jaalala gooftaa labsuudhaaf na ergeera. Kan jedhu tureedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa keessa gaafa dhaqettitu marraa macaafaa fuudhanii gaafatti kennanii isa Isaayyaas raajichi dubbateetu dubbiin sun akka raawwatamuuf kana dubbate. Dibata isa irratti dubbadhanii dibati kun maalii iseedhu xiqqoo isheen tuttuquu yaala amma Waaqayyo naa ibsee. Dibata. Dibanni kakuu moofaa keessas jira, kakuu haaraa keessas jira. Akkaataan itti dibamanii fi garaagarummaan dibataa immoo jira. Isa kanaaf dibata kakuu moofaa keessatti namoota 3 dibama. Kakuu moofaa keessatti namoota 3tu dibama. Namoonni 3 dibaman kun yaada Waaqayyoon, akeeka Waaqayyoon filamaniitu dibamu. Namoota isaan filamiti. Waaqayyootu yaada isaan, akeeka isaan ofii barbaadeetu namoota kana dibata. Namoota 3 dibama. Tokko lubatu dibama, 2 raajitu dibama, 3 immoo mootitu dibama. Kakuu moofaa keessatti namoota kana 3tu dibama. Raajiin lubi maal hojjeta yoo jenneefi sagalee Waaqayyoo saba Waaqayyoo barsiisa. Karaan Waaqayyoo sakanaa karaa sakanirra deemaa Waaqayyoo wajjin tokkummaa qabaadhaa. Kan suume Waaqayyoo, kan si jiraachisu Waaqayyoo deetu dhimma Waaqayyoon ilaallatutu namoota barsiisa. Sagalee Waaqayyoo, dubbii Waaqayyootu saba Waaqayyoo barsiisa. Karaa qajeelaan akka isaan deemaniif, waan qajeelaa akka isaan hojjetaniif, wanta gaarii akka isaan hojjetaniif, Waaqayyoodhaaf immoo abboomamanii akka jiraataniif, jireenya dhugaa akka qabaataniiftu barsiisa. Lubni hojiin isaa kana mana qulqullummaa Waaqayyoo keessatti kan hojjetu. Lubni lammaffaa immoo Waaqayyoof nama gidduu goreetu namaaf Waaqayyoon olitti araarsa ture. Bara kakuu moofaatti. Akkasumas immoo aarsaa dhiyeessa ture Waaqayyoof. Aarsaatu dhiyeessa ture. Lubummaan immoo akkamittiin kennama yoo jenneefi lubummaan immoo sanyii tokko qofaaf kenname kakuu moofaa keessatti. Lubummaan sanyii haaruun qofaaf Waaqayyo kenne. Waaqayyo adda baaseetu sanyii haaruun qofaaf kenne. Maaliif laatte namni jedhu hin jiru? Maaliif kana goote namni jedhu hin jiru? Lubni qooda hin qabu. Gosoota ijoollee Israa'el 15 keessaati waan hirmaatu tokko hin qabu. Qoodi isaa Waaqayyo ture yookaan immoo dhaalli isaa Waaqayyo ture. Hojiin lubaa kana fakkaatutti hojjetu. Kanaafitu lubni dibame. Kanaafitu lubni barbaachise saba gidduutti. Akkasumas immoo raajiitu dibama. Raajis Waaqayyotu ofii isaan barbaadeetu diba. Raajiin sanyii abaluu keessaan jedhamu, gosa abaluu keessaan jedhamu, Waaqayyotu namuu barbaade ofii isaati nama isaaf ta'u, nama barbaadu, nama afaan hin godhaddeetu, nama kanatti dhimma ba'aa jedhu, namni kun arraba koo naaf ta'u jedhutu ulaagaalee tokkotu hin kaayin Waaqayyoo dibeetu maal godhaa raajii godhata. Mootiitu immoo barbaachisa. Saba tokkoof mootiitu barbaachisa. Mootiis immoo Waaqayyootu fila. Mootii Waaqayyootu fila. Ani saba irra kakuu moofaa isheetti dubbachaa jira. Yaadi keessan gara biraan naqine amma caafa qulqulluu hin barsiisa. Waaqayyootu fila. Waaqayyootu fileetu ka Israa'eliif gaa Waaqayyootu fila. Israa'eliif sabni biraan ofii isaan filata ture duriyyuu baruma sanayyuu sabni biraan ofii isaan filata ture. Isa kana nan dubbadha wanto godhe Israa'eliif garuu Waaqayyootu mootii fila.
mootii isaanii fileetu isaanii akka yaada waaqayyootti akka keeka waaqayyootti akka waaqayyo barbaadetti akka waaqayyo filetti saba waaqayyoo geggeessa yookaan immoo saba waaqayyoo bulcha. Mootiin isa jechuudha. Jarri kun hojii kana qabu. Hojii adda addaatu qabu jechuudha. Hojiin isaanii akkuma isinitti himee adda adda. Kan Israa'el waaqayyootu filaa. Kan saboota ollaa jiranii immoo ollaa Israa'el jiranii immoo isaan of filata ture. Kanaafituu bara Saamu'eel raajichaa waaqayyoo yeroo sabni Israa'el akkuma namoota ollaa keenyaa mootii filannaa akkuma isaanii nus mootii nu barbaachisadanii waaqayyoo dhiisi. Isaan siin hin tuffanne naan tuffate jedhe. Akka isaan kan isaanii akka waaqayyoo filuu kan saba kaan immoo sammumti akka filatutu agarsiisa jechuudha bakka kanatti. Kanaaf egaa namoonni kun sadan gaafa dibaman immoo akkamittiin dibamu saba fuuldurattitu dibamu. Mootiinis lubnis raajiinis saba fuulduratti dibamu. Yeroo baay'ee gaanfatti zayinii yookaan dhadhaan ejersaa itti naqameetu mataa isaanii irratti gad naqamee akka isaan dibaman mirkaneessu. Maaliifituu akka isaan dibaman mirkaneessu iddii waaqayyo filee iddii waaqayyo bakka kana isaaniif kenne yoo jenneef hojii kanaaf akka isaan adda ba'an waaqayyo mirkaneessa waan ta'eef kan isaan tajaajilan kan isaan geggeessan kan isaan bulchan kan isaan barsiisan saba waaqayyooti gatii ta'eefitu saba fuulduratti aangoon kennameedhaa fi hojii kanaaf adda ba'ameera jedhameetu adda baasanii maal godhaa waaqayyo adda baasee ofiisaatii godhata jechuudha. Warri hojii kana raawwatan immoo saba fuulduratti raawwatu. Tokkoffaan isa kana. Inni lammaffaan immoo hojii itti kenname kanaaf adda akka ba'an hojii itti kenname kana hojjechuudhaaf akka itti gaafatamummaa fudhatan akka adda ba'anitu mirkaneessuudhaaf. Sadaffaan immoo hojii kana ofii isaaniin hojjechuu akka hin dandeenye kan qajeelchama kennuuf akka jiru geggeessaa akka qaban itti gaafatama akka qaban kan isaan gargaaru hafuura waaqayyoo ta'uusaa mul'isuudhaaf mirkaneessuudhaafitu kun sadan godhama. Kun sadan fuula sabaaf fuula waaqayyoo irratti namoota kana irratti godhama. Kun kakuu moofaa keessaa waan jirudha. Kakuu haaraa keessatti Kiristoos jechi jedhamu kan dibame jechuudha. Kiristoos Yesuus kan dibame yeroo jennu immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos oofisii ammaa kana sadanuusaa qabatee jira. Gooftaan Yesuus Kiristoosiin oofisii ammaa yookaan biiroo ammaa kana sadanuusaa qabateetu jira. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos tokkoffaa raajii dhugaadha. Yesuus Kiristoos raajii dhugaadha. Ameen. Macaafa kakuu haaraa guutummaa isaatti waan gooftaa Yesuus Kiristoos barsiise waan inni lallabe waan inni hojjete yoo ilaaltaniif guutummaan isaa raajummaa Kiristoos Yesuustu mul'isa. Inni raajii dhugaadha. Haaleluyyaa. Isinitti haa tolu Yesuus Kiristoos raajii dhugaadha. Ameen. Raajii dhugaadha. Macaafa qulqulluun wanta inni hojjete, wanta inni barsiise, wanta inni dubbate yoo ilaaltaniif raajii dhugaadha. Raajiin tokko raajii akkamii dubbate yoo jenneef tokkoffaa raajiin tokko wanta darbe dubbata. Lammaffaa immoo wanta amma keessa jiru dubbata. Sadaffaan immoo wanta dhufuuf jedhutu dubbata. Kun sadanuun immoo dhugaa ta'uunsaa kan inni ittiin mirkaneeffamu miijanni isaa sagalee waaqayyooti. Fuula waaqayyo biraa dhufuusaa, waaqayyo biraa ta'uusaa, dubbiin kun dhugaa ta'uusaa kan inni mirkaneeffamu macaafa qulqulluudhaan. Kanaafitu Iyyaasuun akkas jedha. Inni mul'ate kan keessaniif kan ijoollee keessaniiti. Inni dhokataan garuu kan eenyuti? Kan waaqayyooti. Dhokataan kan waaqayyooti. Raajiin tokko kan inni raajuu isa darbee samma keessa jirru isa dhufuuf jirudha. Kan inni ittiin mirkanaa'u waaqayyo biraa ta'uunsaa dhugaa ta'uunsaa kan inni ittiin mirkanaa'u madaalliin macaafa qulqulluudha.
madaawliin raawwatamuu dhiisuu dubbisanaati malee dubbatamuu isaa qofa miti. Dubbatamuu isaa qofa miti. Bara keenya keessa jiru wajjin olitti dhaandeema booda ammaaf garuu isa gooftaa Yesuus Kiristoos raajii dhugaadha. Ilaa kakuu moofaa keessa waa meeqa jira isiniin jedhee luboota dibamaa, raajota dibamaa, mootiitu dibama. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo biiroo kana sadan dhuunfatee jira. Inni raajii dhugaadha. Wanta inni dubbate, wanta inni hojjete macaafa qulqulluu keessaa inni arra dubbisaa jiru hundisaa wanta ta'ee ture, wanta ta'aa jiru, wanta ta'uudhaaf jirudha immoo. Raajummaan isaa kan nama mamsiisu tokko miti jechuudha. Yookaan immoo waan itti himamu tokkoyyuu hin qabu. Yesuus Kiristoos inni raajii dhugaadha. Akkasumas gooftaan keenya Yesuus Kiristoos luba dhugaadha. Yookaan immoo luba isa dhugaa, luba isa jiraataadha Yesuus. Sagaleen Waaqayyoo maal jedhaa? Ibroota boqonnaa 10:12 akkasumas immoo 8:1-2 yoo dubbistan argitu inni angafa lubootaa jedha. Yesuus Kiristoos inni angafa lubootaati. Yesuus hin dhalatin luboota baay'eetu ture. Itu Yesuus hin mul'atin luboota baay'eetu ture. Garuu Yesuus maa inni angafa lubootaati. Angafa lubaa qofa miti, angafa lubootaati. Eenyu? Yesuus Kiristoos. Inni gooftaa keenya ta'e, inni Maariyaam durbarraa dhalate, inni mataa jawwichaa tume, inni du'ee arfii du'aa cabsee ka'e, inni awwaala qullaatti hambise, inni harka seexanaa keessa, harka qaalluu keessa, biyya lafaa keessa, cubbuu keessa anaaf isiniin baase, namoota nu fakkaatan baase. Inni luba dhugaa, inni angafa lubootaati. Hallelujah. Amen. Qaansa kana eebbifame haa ta'u. Inni sadaffaan inni mootiidha. Mootii qofa iyyuu miti, mootii moototaati. Hallelujah. Yesuus Kiristoos inni mootii moototaati dhaame. Kiristoos mootii moototaati. Isa jira ammatu Waaqayyo akkasiin jedhe deetti hundumatu ameenee dhaama. Inni kun garuu isa caaluudha waan tokko isitti hima. Inni kun isa hundumaa caaluudha. Inni mootii maaliiti? Mootii moototaati. Mootii qofa miti. Sagaleen Waaqayyo akkas jedha. Wangeela mul'ata Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 16 irratti natti olaanan dubbisa lafasaa. Lakkoofsa 16 irratti akkas jedha. Uffata isaa irratti, gudeeda isaa irrattis maqaan mootii moototaa, gooftaa gooftotaa jedhu caafamee jiradha. Uffata isaa irratti, gudeeda isaa irrattis maqaan mootii moototaa jedhu caafamee jira. Hallelujah. Anatu kennee miti, isintu kennee miti, namootatu kennaa miti, namootatu mitiisi jechuu hin danda'an. Yoo jiran somaa tokko miti jechuudha gatii hin qabu homaa jedhu malee. Kanaafitu inni mootii moototaati. Eessarratti barreeffamee jira? Uffata isaa irrattis, gudeeda isaa irrattis inni mootii moototaati jedhee barreeffamee jiradha. Yesuus Kiristoos inni mootii moototaati. Inni mootii moototaati. Inni mootii moototaati. Hallelujah. Inni Yesuus mootii qofa miti. Mootota hundumaaf iyyuu mootiidha. Uumama hundumaaf iyyuu mootiidha. Warra jaan argamaniif, warra jaan hin argamneef, isa mul'atuuf, isa mul'anne hundumaaf Yesuus maa inni mootii moototaati. Mootii qofatu hin taane inni mootii moototaati. Akkasumas gaa waa'ee kana gaafa dubbannu sagaleen Waaqayyoo diban inni gaa kakuu haaraa keessattis maal fakkaataa? Wangeela Yohaannis, Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 16-17 yoo dubbisnee fi akkas jedha. Yordaanositti gooftaa Yesuus Kiristoos gaafa dhaqee cuubame sagaleen ulaan Waaqaa irratti banameetu sagaleen akkas jedhu immoo dubbatame. Afurri Waaqayyoo dhufeetu akka gubeetti isarra buufate. Inni ilmi koo inni dhugaan inni gammachuun koo ittiin raawwatamu isa kana isa maal godhaa? Isa dhagaa. Isa dhagaa. Amen. Bara nuyi keessa jirru kana keessa burjaajitu jira. Namni Waaqayyoon dhaga'urraa nama dhaga'utu filatee jira.
namni waaqayyoon barbaadurra nama barbaadutu filatee jira. Nama barbaadu filatee jira. Eenyu namni anaaf isiniin dabalatee sagalee waaqayyoo isa inni dubbatu isa waaqayyoo nuun jedhu wangeela isa nuka jirurraa sagalee dhageenyurra sagalee baranurraa sagalee namaa dhaga'u sagalee namaa barbaachatu hawwina. Arra waa tokko hin himu. Baritti sagalee namaa hawwinu. Baritti sagalee namaa dhaga'u barbaannu. Galgala kana maqaa Yesuusiin nurraa kan galagale haa ta'u. Buloota koo kan nu baasu waa tokko hin himu. Sagalee waaqayyoo. Sagalee waaqayyoo. Waaqayyoo nama keessaan dubbata. Waaqayyoo nama keessaan nama barsiisa. Nama hin fudhatinaa jechuudha miti. Garuu sagalee namaatu dhaga'ama biyya lafaa kanarraa. Sagalee namaatu dhaga'ama. Sagalee namaatu barbaadama. Sagalee namaatu hawwanama. Amma nakkaana sagalee waaqayyoo kana ituu waaqayyo gooftaan akkasiin jedha yoon nageenyas dubbadhe yeroo obboloota qabaa tokko isinitti hima. Waaqayyoon dhaga'uun jireenyi keenya waaqayyoon haa dheebotu. Jireenyi keenya waaqayyoon haa barbaadatu. Jireenyi keenya waaqayyoon gaafa dubbatu macaafa Faarsaa irratti akkas jedhamni akkuma boromni burqaa bishaanii dheebottu lubbuun koo waaqayyoon hin dheebottu yoomin waaqayyoo koo fuulduratti argama laata jetteedha. Arra nuyi baay'een keenya eenyu dheebonna nama dheebonnu. Raajii abaluu dhagee iduun abaluun akka waan isaan keessa jiru hin mormu waan nama keessa jiru ani yoo gaafa waaqayyoon natti fidu raaja kana miti. Fookasiin barnoota kooti barri nuyi keessa jirru kun gara kamitti akka inni nama geessaa jiru barri nuyi keessa jirru kun gara kamitti akka deemaa jirrutu oliin dhaamaa ta'e obboloota oliin makamaa ta'e obboloota kanaafitu eenyuun dhageesse deemaa jirta. Gooftaa Yesuus Kiristoos akkas jedhemu ooloti koo na beeku anis oolota koo beeka. Oolonni koo sagalee koo beeku anis immoo sagalee isaanii nan beeka. Sagalee na irra dhageessu raajii na irra dhageessu keessa kee koo hafuura waaqayyootu jira. Keessa kee dibata waaqayyootu jira. Yeroo raajii sitti dubbadhu keessa keetii immoo sii mirkaneessa moo keessi kee immoo sii eeka moo keessi kee immoo akkamsi godha. Mee jireenya keenya ilaalaa deemu. Eebuun keenya eenyu laata? Eebuun keenya galgala kana waaqayyo kana keessa kaa'e waan ta'eef kana itti dubbachaa jira. Kana itti dubbachaa jira kanaaf inni jedhe ilmi koo inni gammachuun koo itti raawwatamu isa kana isa maal godha isa dhagaa. Inni immoo isa jira. Har'a gooftaa Yesuus Kiristoos waan uffatee nuuf macaafa qulqulluu dubbii jireenyaa anaaf isiniif kenneera. Hunduu adas jiraatu. Yoo natti dubbadhetti immoo waaqayyo sitti sin dubbata. Hin dubbatu ijoollee. Dubbata. Saba waaqayyo sinitti hin dubbatu abboonni haadhotii kan umuriidhaan na caaltan jirtu kan gadiis jirtu garuu waaqayyo hin dubbatu. Dubbata. Waaqayyo sinitti dubbata. Amiin. Waaqayyoof nu gidduu eenyutu jira? Kiristoostu jira. Musee mitarra kan jiru. Aaroon mitarra kan jiru. Eliyaas mitarra kan jiru. Eenyutu jira? Anaaf si gidduu. Anaaf waaqayyo gidduu. Nuuf waaqayyo gidduu. Kiristoos Yesuustu jira. Isa nuuf fannifame. Isa nuuf waraaname. Isa dhiiga isaa nuuf lolaase. Isa seexan harkaa nu baase. Isa qaalluu harkaa nu baase. Isa du'a jalaa nu baase. Isa dukkana keessaa nu baase. Ilma waaqayyo Yesuustu nuuf waaqayyo gidduu jira. Ameen. Ameen. Maqaan isaa kan eebbifamu haa ta'u. Kanaaf waaqayyo isa dhagaa'e. Kanaaf kun ilma kooti. Ilma koo ilma isaa ta'uu isaa mirkaneesse. Waaqayyo ilma kooti. Har'a namoonni baay'een waaqayyo ilma hin qabu hin dhalu hin nashu. Nuyyuu waaqayyo hin dhalas hin nashu hin jedhe. Garuu waaqayyo ilma kooti jedhee ani ilma kee miti jechuu hin danda'u. Eenyutu jedhee waaqayyotu jedhe. Ani immoo mirga maaliin qaba? Ordarraa ilma qabu maaliin qabu jedhanii mirga maalii qabu? Akkas jechuudha.
Waa tokko iyyuu hin qaban. Inni ilma koo jedhee Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Ameen. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti jedhame. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Maaltu beekanu keessaa iyyuu mul'imi shakku jiraachuu danda'amu garuu Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Waaqayyooti ilma koo jedhee ilma Waaqayyooti Yesuus. Maariyaam durbarraa mul'ate Yesuus. Isa qofa miti. Gammachuun koo isatti raawwatama. Waaqayyoon kan gammachiise aarsaa qullaa aarsaa mudaa hin qabne kan dhiyeesse iddoo qulqullaa sanatti kan al tokkoon ol seene golgaa dukkanaa sana kan tarsaase eenyudha? Ilma Waaqayyoo isatti gammachuun koo isaan raawwatame deetti. Waaqayyo aarsaa Kiristoositti gammade. Hallelujah. Inni al tokkicha aarsaa qulqulluu fudhatee gara iddoo qulqullaa sanatti ol seene. Luboota kakuu moofaa gaafa isaan iddoo aarsaa dhiyeessuu yookaan miilla isaaniitti gammadee Yesuusitti gammadeetti inni dhiiga ofiisaatiin dhiiga horiitu hin taane dhiiga isaa isa qulqulluu isa dhangaleenitu iddoo sanatti ol gale. Iddoo sanatti ol galuu qofa miti anaaf isiniin iddoo sanatti nu gasheera Yesuus. Ameen. Ameen. Inni achitti nu gasheera. Eenyu? Yesuus Kiristoos. An dhiiga Yesuusii mootummaa Waaqayyootti galeera dhaame. Dhiiga Yesuus Kiristoos mootummaa Waaqayyoo galeera. Eessatti galee mootummaa Waaqayyootti galeera. Ameen. Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Aarsaa bara waraanuu dhiyeessira Yesuus. Sana qofa miti gaa. Sagaleen kun kan dhagahame gaa Waaqarraatii dhagahame. Kanaafi lafa silaatti hin deebisa. Gooftaa Yesuus Kiristoos hafuurri qulqulluun dhufee akka gugeetti gaafa irra buufame gaa maal ta'e hojiidhaaf dibame jechuudha. Hojii sana hojjechuudhaaf gara hojii sanaatti seenuudhaaf hin dibame. Namni dibame immoo maal beekaa hojii isaa beeka adda baase. Namoonni dibamtanii hojii keessan adda baaftanii beellee yoo jiraattaniif namoonni immoo dibata barbaadde yoo jiraattaniif waan irratti dubbadhuun qaba. Namni dibame hojii isaa adda baasee beeka. Kanaafitu gooftaa Yesuus Kiristoos wangeela Luqaas boqonnaa 14 dubbise irratti hojii isaa adda baasee beeka waan ta'eef maaliif akka dhufe waan beekuufitu gooftaa Yesuus Kiristoos waan baay'ee dubbachuu hin danne waan biraas haasa'uu hin danne gooftaa Yesuus Kiristoos waa tokkotu jedhe. Waa tokkotu jedhe Yesuus. Hafuurri gooftichaa anarra jire. Hallelujah. Dibame booda akkas jedhe hafuurri gooftichaa eessa jira? Anarra jira. Ameen. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hafuurri Waaqayyoo isinirra jira. Ameen. Ameen. Bishaanii irratti dhangalaasaa zayitii irratti dhangalaasan jenneen hafuurri Waaqayyoo isinirra jira. Akkamitti akka deemaa jira dubbachuudhaaf hafuurri Waaqayyoo eessa jira? Isinirra jira. Ameen. Ameen. Gooftaa Yesuus Kiristoos erga dibame booda hafuurri gooftichaan irra jira. Sagalee misiraachuu warra gadadamooti himuudhaaf. Hafuurri Waaqayyoo eessa jira? Anarra jira. Maal gochuudhaaf? Sagalee misiraachuu warra gadadamooti himuudhaaf. Har'a namoonni dibaman, har'a namoonni dibamnee irra dhaman maal akka isaan dubbatan hin beeknu gaa. Hin beekna garuu hin beeknu sin jennu hin beeknu. Inni garuu maal jedhee sagalee misiraachuu warra gadadamooti dubbachuudhaaf. Namni dibame hojii isaa adda baasee beeka. Adda baaseetu beeka. Sagalee misiraachoo warra gadadamooti dubbachuudhaaf. Warra booji'amanitti akka gadhiifaman labsuudhaaf. Warra jaamaniif agartuu isaanii deebisuudhaaf. Warra cunqurfamaniif luba baasuudhaaf. Ani kan hin dibameef, ani kan hin dhufeef kanaaf jedhe gooftaa Yesuus Kiristoos. Ani kan hin dibameef maal gochuudhaaf? Warra gadadamooti sagalee misiraachoo himuudhaaf. Warra hidhaman hiikuudhaaf. Warra cunqurfaman immoo maal gochuudhaaf? Luba baasuudhaaf hin dhufe. Waaqayyo naan kanaaf na erge. Warra jaaman immoo ija isaanii banuudhaaf. Har'a dibamanii kan ija namaa jaamsantu baay'ate. Har'a dibamanii kan maqaa dibataatiin nama hiikuutu hin taane hidhantu baay'ate.
misraachoo tuntaani sagalee gaddaa warra nama dhageessantu baay'ate warra nama boosisantu baay'ate biyya lafaa kanarra keessumaati addunuma teenyee egaa teknooloojiin kutaadhaa biyya keenya keessa Afrikaa kana keessa yoo ilaallee fi nama gaddisiisa. Maaliifitu namni kana keessa seenee maaliifitu namni immoo warra akkasii duukaa yaa yoo jennee fi karaa tokko waldaa kiristaanaa bukkee dogoggorri jira. Karaa tokko immoo namoota bukkees dogoggorri jira. Waldaa kiristaanaa keessa dogoggora maaliitu jira? Amantoonni akka isaan hundee isaanii sagalee waaqayyoo irratti hundeeffamuuf waldaan kiristaanaa irratti jettu. Bara kana keessa dur namni sagalee waaqayyoo barachuudhaaf waldaanis sagalee waaqayyoo irratti hundee namaa gadi fageessuudhaafitu dhamaati. Amma waldaanis innis ta'e namnis immoo akkan sila isiniin jedhee waaqayyoon barbaadatu hin taane akka qaalluu nama barbaachatti ga'e. Akka biyya keenya qaalluu waan ta'edhaniitu barbaadu gaa hundumtuu achi maa dhufne yoo waa badeefaa waa hin ta'edhaniitu achi yaqu. Akka kanatti namni maal ta'e waa barbaacha deemutti ka'e. Waaqayyoon ishee nama barbaachutti ka'e. Maaliif hundeen keenya sagalee waaqayyoo irra miti gatii ta'eef jechuudha. Hundeen keenya waaqayyoo irratti dhaabatee hin jiru gatii ta'eef rakkisaadha kanatti jechuudha. Kanaafitu maal ta'uu qabna hundee keenya isa dhugaa irratti hundeeffamu hundee keenya immoo achirratti Kiristoos Yesuusin isa jalqabaa kaastanii dhageessanitti hundee keessa gadi fageeffadhaa. Phaawulos warra Qolaasaasiin hundee keessan obboloota koo Kiristoos irratti gadi fageeffadhaa. Gooftaan hin dhufa. Yoo dhufeef ituu jorruu ituu bujunjurruu akka nutti hin dhumne hundee keenya idda keenya Yesuus irratti gadi haa fageeffannu. Akkana isinii dhaama. Kanani dubbadha. Hundee keenya maalirratti Yesuus irratti gadi haa fageeffannu. Hundeen keenya achirratti gadi haa fagaatu. Kanaaf egaa maaltu barbaachisa yoo jenneefi hundee keenya Kiristoos irratti fageeffachuu. Siin immoo yoo waaqayyoo dibe siiwasa kana keessa jiru anuma godhu yoo waaqayyoo dibee immoo akkaataa addaatti nu kaase immoo akkam goona. Namoonni gooftaa Yesuus Kiristoos Phexros faatti namoonni gaafa duukaa yaa'an waan isin ajaa'ibu Kiristoos bor isaaniif duuf jira. Kiristoos bor isaaniif fannifamuuf jira. Kiristoos gatii cubbuu biyya lafaa baasuu dhufeera. Garuu waan isin ajaa'ibutu gara waaqayyoo namoota ilaalchisa ture. Gara waaqayyootu ilaalchisa ture namoota. Namoonni gara isaatti ilaalan hin barbaadu ture. Yesuus waaqayyoon mul'isuu dhufe. Waaqayyoon namootatti agarsiisuu dhufe waan ta'eef. Karaa waaqayyoo namoota buusuu dhufe waan ta'eef Yesuus maal godha ture? Gara waaqayyoo akka isaan ilaalan godha ture. Phexros faamoo sadaa barate gatii ta'eef ergamoonni immoo yeroo hundumaa namni yeroo isaanii ulfina kennuuf jedhu eenyuun nama ilaalchisu turani? Kiristoosin nama ilaalchisu turan. Fannoo Kiristoos. Nu miti jedhanii baqatu turan. Phaawulos fa'aa gaafa sagaduufiif dhufan ikkoo hin baqatan. Sillaas fa'aa Phaawulos fa'aa. Lakkisaa nu isa waa'ee isa waaqa hin beekne jettanii isin galmeeffattanii barreeffatanii jirtanii sana waaqayyo isa jiraata waaqayyo isa dhugaa isa waa'ee isaa isin hin beekne sana isitti muudhaaf dhumne malee nu waaqa miti jedhan. Arra koo namoonni arra namoota arra tajaajilaa baay'eetu namoota sagachiifata buloota. Ameen. Arra tajaajilaan baay'een hundumtuu gara isaa akka ilaalu barbaada. Hundumtuu akka isa duukaa bu'uu barbaada. Kiristoosin duukaa namni nama buusu muraasa. Baay'ee rakkisaadha. Kanaaf numti warra tajaajilu immoo gara eenyu nama ilaalchifna? Gara Kiristoos. Arra yoo keemee amma anaa waaqayyo baasin keessaa naafa tokko fayyise, jaama tokko fayyise. Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo jaama fayyise, yeroo naafa diriirse kana nama tokkotti iyyuu hin dubbatinaa jedhee. Anamman Feesbuukitti baafadhu. Isin qofa maalii addunyaan akka argitutti. Addunyaan amma akka naannoo waamtutti akka nama tajaajilchiiftutti. Sabarri keenya kana ta'e waan ta'eef. Maal fakkaanna nu warri tajaajilu maal fakkaanna? Maal immoo gochuuf deemnaa? Eenyuun namatti agarsiisaa jirra? Ofii keenya agarsiisna immoo Kiristoosin agarsiifna.
Betul kau ini selesai tu. Jamaika benar ke dalam macam tu Quran tu besi. Gafar lecture aku tu bokar robe dan. Gafar bokar robu. Umat isum ku fehi wa kan nur fe sagade dan. Nani nami to ko kasi tinjere al selesai dan. Aile malif yero namoni isini fi sagadan sana jilben fatan sana malif norkine nan. Yero sul face na jen na naman sul face na jerun na salpisan jela kamini akas jela dedan. Ara tajajilli Kenya sakkas matat. Arra tajajilli Kenya barda Kenya kan makesa galte dumt. Kana ko bulota ko mal fakkan. Arra Kristosin agarsiisa jirtan ni tajajil. An Kristosin agarsiisa. Gara Kristositti nama ofa. Mo gara keetti nama ofta mo gara kootti nama ofa. Eenyutu namaaf du'e kan siif du'e kan Kristos kan siif du'e kan siif waraaname kan gatii kee baase Yesuus jechaa jirra. Kan dukkana keessaa si baase kan qaalluu harkaa si baase kan ejja keessaa si baase soba keessaa hanna keessaa kan si baase Yesuus enchaa irra immoo anatti si baase jechaa gara kamiin nama ilaalchaa jirtu. Kanaaf gooftaa Yesuus Kiristoos maa inni waan dhufeef hin beeka waan dibameef hin beeka. Kanaafituu afurri waaqayyo gooftichaan irra jire. Sagalee misiraachoo irra gadi namaatti dubbachuudhaaf warra hidhaman hiikuudhaaf warra cunqurfaman luba baasuudhaaf jaamotaaf immoo maal gochuudhaaf ija banuudhaaf guyyaa ayyaana waaqayyoo immoo maal gochuudhaaf labsuudhaaf hin dhufe. Labsuudhaaf. Obboleessa koo obboleettii koo waa tokko hin hittima. Isin hundumti keessan dibamuudha. Ameen. An dibamaadha jedhame. Ani dibamtuudha. Hallelujah. Inni tokko amma zayita namni dhufee sirratti dhangalaasutti ni eegina raakee. Dhugaadha. Amma harka sirra gaanitti ni eegin ani isa waaqayyo jedhan sitti maatii ati dibamaadha. Ameen. Hundumti keenya dibamuudha. Ameen. Sagalee waaqayyo isa jedhu isinitti makaa. Isatu caala waan ta'eef ergaa Yohaannis boqonnaa lama ergaa Yohaannis duraa boqonnaa lama akkas jedha. Lakkoofsa 27 akkas jedha. Dibanni isin isa biraa fudhattan garuu isin keessa hin jiraatan. Dibanni isin isa biraa fudhattan garuu eessa jira? Isin keessa hin jiraata. Ati dibamaadha. Garuu maa inni dibata barbaacha deemaa jirti. Namicha tokkotu biyya Ameerikaa keessa jedhama. Macaafa dubbisuu nan jaalladha xiqqoo ishee. Hiyyeessa lafa qaban mooda. Lafa qaban. Lafa isaa sana qabsiisee baankii harkaa dhaqee horii fudhate. Horii fudhatee hoolota horsiisuu jalqabe. Hoolotatu horsiisu maal jedhuutu hoolaan sun harkatti dhumte. Isheen kaan hin duutti, isheen kaan hin dhukkubsattiituma jettuutu hin dhumte. Lafa isaa sana baankiidhaaf kennuudhaaf baankiinis lafa isaa sana fudhachuudhaaf guyyaa murteessanii eegaa jiru. Innis guyyatti eega. Kana gidduutti orri lafa deemanii qoratan gara namicha sanaa dhaqan. Lafa kee kana nu hiyyamii qorannaa irratti gaggeessinaa gaafa jedhanii lafti koo kuni baankii harkaa qabsiisee horii fudhadhee horiin sun immoo hoolaan horsiisadhee harkatti dhumte aniyyuu baankiin harkaa fudhachuuf jedhaa kan koon jedhamu jennaan lakki lafa kee kana hin qorannaa nu hiyyamadhanii hin hiyyameef. Lafa sana gaafa qoranii gaafa dhaqanii qorachuu jalqabanii maayidinii baay'ee gaazii baay'eetu achi keessa jira. Biyya sanaaf dhaloota meeqaaf kan ta'u achi keessa jira. Lafti immoo kan namichaati. Lafa kee kana keessa qabeenya akkasiitu jira sirraa binnaadhaan. Eessarra taa'e namichi achuma qabeenyarra taa'etu hiyyeessa ta'e. Gatii hin beekneef gatii wallaalummaaf qabeenya isa kamiirra taa'etu qabeenya dhalootaaf dhalootatti darburra taa'etu hiyyeessa ta'e. Achuma namichi birrii ammasiin kontiraata akkasiin sirraa fuuna sirraa binna gaafa jedhanii mallatteessisanii baankiin lafa fudhadhee qophaa'aa jira dhaqee horii isaa aloo kunooti. Akkuma hiyyeessaa sana dhaqeetu horiin keessan kunooti narraa galeera aniyyuu birrii ammasiin isin bukkee kaa'achuu dhufee. Maal akkana hin tima dibatiin nati harka namaa ituu sirra kaa'e barbaacha deemtu. Dibanni ituu zayitii sirratti dhangalaasanii barbaacha deemtu.
waaqayyo si keessa kaa'ee jira waa tokko Amen. si keessa jira fagoon jirudha keessuma kee keessa jira Amen. waaqayyo sin jira san sitti maa jiran Amen. waaqayyo siima keessa jira eessa jira dibanni na keessa jira dhaame maqaa yesuus kiristoos si keessa jira isin keessa jiru sitti maa jira Amen. eessa jira isin keessa jira dibanni Amen. dubbii waaqayyo kanatti dhugaadha kan dhibbaa dhibba isa namni dubbatu irra isan dubbadhu irra seenyu jedhu irra isa kanatti irra dhugaadha Amen. kanaaf Yohaannis ergaa sanatti maal jedhe dibanni inni isin isa biraa fudhattan garuu isin keessa hin jiraata inni waan isin barsiisuuf nama biraa isin barsiisuun barbaachisu afurri isaa inni dibata jedhame kun waa'ee waan hundumaa isin hin barsiisaadha. Amen. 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 Waa'ee waan hundumaa isin barsiisan. Amen. Obboleessa obboleetti eessa jira dibanni si keessa jira. Amen. Amen. Si keessa jira. Keessa keetu jira. Amen. Dibanni nu keessa jira hunduma keenya keessa jira hunduma keenyatti dibamaadha. Dhaloota akka haaraati nuyi. Namni Kiristoosin dhaloota haaraadha. Namni Kiristoosin dibamaadha. Sababiin isaa bara kakuu moofaatti bara namoonni sun sadan dibamanitti hafuurri waaqayyoo nama keessa hin turre. Gabatee kakuu keessa jira ture. Arra anaaf isintu mana qulqullummaati. Waaqayyo hafuurri isaa nu keessa jira. Hafuurri waaqayyo anaaf keessa jira. Waaqayyo anaaf isin mana isaa godhatee jira. Amen. Anaaf isin keessa jira waaqayyo. Amen. Manni isaas nu keessa jira. Amen. Sirumaa inni kennaan nu keessa jiru garaagari. Amen. Jedhaa isinitti hima. An kennaa jibbaan jenne kennaas dubbadhaan jenne. Garuu atiyyuu dibamtuudha. Atiyyuu dibamaadha. Dibanni hunduma keenya keessatu jira. Kennaan nu keessa jiru immoo garaagari. Inni tokko raajiidha. Inni tokko lallabaadha. Inni tokko barsiisaadha. Inni tokko immoo kennaa fayyisuu qaba. Inni tokko immoo kennaa amantii qaba. Qorontos irra inni jiru salganii kennaan sun garaagarri iddoo garaagaraa jira. Kennaan sun garuu waa tokko hin hittima. Inni tokko isa tokko hin dorgomu. Inni tokko immoo isa tokko hin caalu. Arraa numti waa tokko hin hittima. Paasterii tokko irraa raajii tokko caalsifna. Faarfataa tokko irra immoo lallabaa tokko caalsifna. Faarfataan akka waaqayyoon dubbanne goone lafa keenya. Lallabaan immoo akka waaqayyo dubbatu goona. Raajiidhaan akka waaqayyo dubbatu goone paasteriidhaan immoo waaqayyo akka dubbanne goona. Akkasitti safartuura kaa'anne nu gochuudha. Garuu waa tokko hin hittima. Kennaan nu keessa jiru inni tokko isa tokko hin caalu inni tokko immoo isa tokkoon hin dorgomu. Kennaan inni na keessa jiru isiniin barbaachisa. Inni isin keessa jiru immoo naanna barbaachisa. Amen. Beesaa akkas. Hunduma keessa jira. Inni daakunii kennaatu keessa jira. Inni mana qulleessu kennaatu keessa jira. Inni lallabu keessa jira. Isa raaju keessa jira. Inni tokko immoo isa tokko hin caalu. Inni tokko immoo isa tokkoon hin dorgomu. Garuu nuti maal godhe isa tokko ol kaasne isa tokko immoo gadi buusne. Yoo faarfataa ol kaasne lallabaa gadi buusne. Yoo raajii ol kaasne immoo faarfataa gadi buusne. Oliin manne jechuudha. Gaafa nu waliin mannu tokkorra caalchifne waan ta'eef ani dibamaadha isin immoo isin keessa hin jiruudha. Anuma dhagaa jedhe. Dubbiin akka itti galagalte jechuudha. Olirraa argine immoo guddanna waan ta'eef namni immoo maal ta'uu barbaada? Bar tokko na yaadadha ijoollee yeroo turetti namni hundumtinuu abbaa wangeelaa ta'uu barbaada. Wangeelaa jedhamuu barbaada. Baroota 1980 fa'aa keessa namni hundumtuu wangeelaa ta'uu barbaada. 1990 keessa immoo namni hundumtuu paasterii ta'uu barbaada. Achi as immoo namni hundumtuu jedhamuu barbaada. Raajiidhaa fi ergamaa jedhamuu barbaada. Maaliif ol ilaallee olirraa barre waan ta'eef isa kanatu raajii caalchisanii paasterii gadi buusan waan ta'eef kennaasaa. Kanaaf obboloota tokko kennaan nu keessa jiru inni si keessa jiru barbaachisaadha. Inni na keessa jiru barbaachisaadha. Inni tokko isa tokko hin caalu inni tokko immoo isa tokkoon hin dorgomu. Inni caalu sin jiru inni dorgomu sin jiru.
hundumtuu kan kennamee fi waldaa kiristaanaaf hundumtuu kan kennamee fi qaama Kiristoosiif qaama Kiristoos qulleessuuf qaama Kiristoos ijaaruudhaaf dhufaatii Kiristoos Yesuusiif amantoota qopheessuudhaaf inni faarfatus inni lallabus inni raajus kanaaf malee biddeen ittiin nyaachuun miti horii ittiin nama saamuun miti haadha hiyyeessaa boosisuun miti nama ittiin goomsuun miti qaama Kiristoos ittiin qulleessuudhaaf malee amma biyya keenya keessaa birrii si harcaasaa yeroo darbe immoo dhiyoo kana mula geessaniitu akkaawuntii baankii sii kennaa fayyinni keenya Kiristoosiin mirkaneeffame fayyina keenya nurkaa gatan namoonni maal koo nama bor yoo birrii akkaawuntii birrii isinii kenne birrii nama barbaachisa garuu maal gooti fudhattanii mootummaa waaqayyoo onnattanii akkuma Yooffaa Phaawulosaa jiranii harka koo qullaan dhufee harka koo qullaan deebi'ee sokkadhanii maal amma isa kamiif namni dhiphatee maal fixa fayyina keenya eeggachuudhaaf Kiristoos yoo dhufe wajjiniin mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf amma mitu qopheessaa jiru amma mitu nama qopheessaa jiru jireenyi keenya burjaajii taate obboloota burjaajummaa keessaa waaqayyoo nu haa baasu. Ameen. Ameenii qofaan baaname ani bee isin baatanii warra kaan immoo baasuu qabna dubbii dhugaa namatti dubbachuu qabna Kiristoosin namoota ilaalchisuu qabna namni fayyisaa isaa Kiristoosin eeggachuu qaba bara geer bokkaa birriitu nu haara hubattee birriitu hedduu yoo Kiristoos galgala kana dhufe immoo akkam taata kanaaf Phaawulos Qolaasiyaas boqonnaa 3 irratti maal jedha yaada garaa keessanii wanta biyya lafaa kana irratti isa hidhu sana itti maal taati hiikamaa yaada garaa keessanii mootummaa waaqayyoo gara mirga waaqayyoo lafa Kiristoos Yesuus taa'ee jiru mirga waaqayyootti achitti hidhaadha dibanni waaqayyoo achitti nama hidha dibanni waaqayyoo gara mootummaa waaqayyootti nama geessa dibanni waaqayyoo mootummaa waaqayyootti nama galcha dibanni waaqayyoo hiikama namaaf fida namni irra kan inni dibamuu barbaaduuf feesbuukii irratti beekamuudhaaf namni baay'een dibamuu kan barbaaduuf maqaa ittiin argachuudhaaf raajii abaluu raajii balaay jettanii akkasii na waamtaniif hin barbaadu garuu waaqayyo kanaaf nama hin dibne mootummaa isaatti akka namoota qopheessinuuf akka namoota dhaaltu mootummaa isaa goonuuf kanaaf jechuudha kanaaf iyyuu obboloota koo eenyu of qopheessina gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbii dhumaa kana dubbadheen dhaaba sa'aatii baay'ee isin jalaa fudhadhe fakkaataa dhiifama naaf godhaa kanuman dubbadhee fixa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 11 irratti maal jedha isin dadhaboota ba'aan keessan kan ulfaate ba'aa keessan fidadhaa kottaa ammaaniin godhaa isinirraan fuudha dibanni ati dibamte immoo ba'aa namarra kaa'ammoo namarraa fuudha dibanni hin dibame immoo namarra kaa'ammoo namarraa fuudha laata warri tajaajillu kanaan nufa ilaallu warri immoo tajaajiluuf jennus kana keessatti adeemu isa qofa iyyuu miti gooftaan gessi keekkate ani garraamiidha anarraa immoo maal ta'a baradhaa ani garraamiidha maal ta'a anarraa baradhaa an lubbuu keessaniif maalin kenna boqonnaan kenna arra lallaba dhageessee raajii dhageessee galgala jeeqamaa bulta yookaan immoo asii gadi baatanii amma sagantaa keessaa ba'ee ameen ameenechaa olee ituun of ajjeeseedha ituun du'e wayyuudha Kiristoos boqonnaa kennuu dhufeen lubbuu keessaniif boqonnaa kennuudhaaf dibanni sirra jiru dibanni narra jiru boqonnaa namaaf kenna boqonnaa kenna gooftaa Yesuus Kiristoos afurri waaqayyoo akka gugeetti irra buufatedha arra afurri waaqayyoo dhufee akka gugeetti irra buufatu akkuma biddaafaatti dhufa akkuma maalifaatti dhufa karaan inni dhufus hin beekne qilleensa garamni itti deemus lafanni dhaqus hin beekamu garuu immoo qilleensi jira afurri waaqayyoo karaan inni dhufu hin beekne karaa sagalee waaqayyoo hin dhufaa karaa yeroo dubbifattu hin dhufaa yeroo kadhattu hin dhufaa yeroo maaliin dhufaa ittiin si deema kanaaf iyyumaa inni gugeeni garraamiidha gugeeni qulqulluudha gugeeni ergamtoo manamtuudha gooftaa Yesuus Kiristoos garraamiidha qulqulluudha
akkasumas immoo gooftaa Yesuus Kiristoos maayinni gugeen garraamii qulqulluu akkasumas immoo nagaa amanamtuu akka taate gooftaa Yesuus Kiristoos hojjetaa amanamaadha. Gooftaa Yesuus Kiristoos luba qulqulluudha. Aarsaa dhaaf dhiyaatti turte gugeen qulqulluu gatii taateef gooftaa Yesuus Kiristoosis aarsaa qullaa waaqayyoof dhiyeesse aarsaa mudaa hin qabne. Ergamtuu amanamtuu Nohi gaafa erge qurruun gaafa badde gugeen deebitee dhufte. Ergama amanamaadha Yesuus. Kanaaf obboloota koo Yesuus irraa habarannu inni immoo boqonnaa nuuf kenna. Waaqayyo gooftaan koo karaa hundumaa isin haa eebbisu. Raajiin koo irraa ergaan koo irraa isa kanaa hin kadhanna xiqqoo ishee. Haaleluyyaa. Waaqayyo gooftaa ansin kadhadhaa sagaleen kee ija garaa keenyaa nuuf habanu. Dubbiin kee hafuurri koo gaafa dhufu gara dhugaa beeku hundumaatti isin geessette dibanni kee dhugaa beekutti nama geessa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gara dhugaa beeku hundumaatti ati nu geessi. Hafuura keessa dhugaa warra barbaadan, hafuura keessa dhugaadhaan warra geggeeffaman, hafuura keessa dhugaa warra dheebotan maqaa Yesuusiin ati nu taasisi. Ayyaanatti nu keessa kennaati nu keessa keesseen immoo tajaajiluudhaaf karaa hundumaa amanamummaadhaan akka tajaajiluuf ati nu gargaari. Wanta biraatu hin taane dhufaatii kee akka eeggannu dhufaatii keef akka of qopheessinuuf maqaa Yesuusiin ati nu gargaari. Ulfinni guddinni siif haa ta'u barri keenya jireenyi keenya siin kan eebbifame haa ta'u yaa Waaqayyo waldaa kana maqaa Yesuusiin ati eebbisi. Gooftaa hojjetoota waldaa kanatti maqaa Yesuus Kiristoosiin ati ijatti godhi. Hafuurri Waaqayyo na keessa maal fidaa? Waaqayyo ijaan isinitti godhaa bara ijatti godhattanidha. Bara itti iji keessan lafa guutuudha isiniin jedha Waaqayyo. Ulfinniif guddinni siif haa ta'u bara hamma bara baraatti ulfaadhu maqaa isaatti nu jaallatte Kiristoosiif jettee ameen.